Marii Soofumar Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmad hooggantoota duraanii fi ammaa hojiirra jiran mariisan irratti Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa misoomni holqa Soofumar qabeenya Oromiyaan qabduu ifatti baasee kan mul'iseedha jedhan. Baaleen kaleessaa fi har'aas garaagarummaa olaanaa kan qabuu fi kan nama gammachiisu jedhan. ካለፈው አንፃር ሳየው ከፍተኛ ርቀት የመጣንበት እሱንም የሚሰማኝ ስሜት እጅግ በጣም ደስተኝነት ነው። ከደብርራ ዮ ሁበዱ daandii dheeraa deemneerra. Kanaanis gammachuutti natti dhagahama. Kanarraa waan gara fuulduratti ta'uuf deemu yoo yaadus gammachuutti natti dhagahama. Kitaabni dhaloota ida'amuu Soofumariin irratti hojii hojjete gaabbii dur hojjechuu dhabuu kan fooyyessee fi Itoophiyaas humna guddaa kan ta'edha jedhan. ትውልድ መጽሐፍ ሲመረቅ ሶፉመርን እንደ ዲቨሎፕመንት ሴንተር ተወስዶ እዛ እንዲጀመር ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መመሪያ ከሰጡበት ጊዜ ጀምሮ Kitaabni dhaloota ida'amuu yoo eebbifamu Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed holqa Soofumar akka iddoo misooma tokkotti fudhatamee akka hojjetamuu fi qajeelfama ergaa kennaniin booda hojii olaanaan hojjetamuun gaabbii kanaan dura misoomsuu dhabuu sirreessuu dhufe. Dhaloonni ida'amuu ammoo daandii haaraa kana kan itti banamedha. Uummannis deeggaramummaa irraa kaa baraaramu ka taasisu. Hundi keenyatti abdii kaanuree fi Itoophiyaa fi humna guddaa ta'uusaa arge. Gorsaan dhimmoota Afrikaa bahaa Ministeera Muummee Obbo Geetaachoo Raddaa Baaleen teessuma lafaa malee seenaalee biroo hedduu fi maqaa gaarii biyyaa miidhagsan qabaachuu hubachuu himan. እኔም ትልቁ ፒክ ላይ ፎቶ ለመነሳት ጭምር የቻልኩበት ነው። በታሪክ ምንሰማው የነበረ በወሬ ምንሰማው የነበረ ከመልክዓ ምድርነት ባለፈ ሰውን አታስታውስም፣ ታሪኩን አታስታውስም። waggaa 13 dura gara Baaleetti yemmuu dhufu ol ka'insarra dhaabbannee suuraa ka'uu qofa ture. Seenaadhaan haala teessuma lafaa gaarii qabaachuu irraa kan hafe iddoolee seenaan maqaa dhaaman turan daawwachuuf carraan hin arganne ture. Daawwannaa siyaanaa kanaan immoo kana hunda daawwachuu keenyatti nan gammada. Naannoon keenya gaarreniin bineensotaan holqaan badhaadhaa ta'uu isaa namni kamuu hubachuu danda'a. Garuu waggoota 1000 dura hayyoonni musliimaa addunyaa irraa asitti walitti qabamanii barnoota fudhataa akka turan baay'ee hin dubbatamu. Haala teessuma lafaa isaan akkuma boonnu seenaa isaanis boonuu qabna. Leetinaal Jeneraal Tsaadiqaa Gabraatiinsaayis haala siyaasaa keenya sirreessaa yoo deemne fuuldurri biyyattii ifaa ta'uu hubadhees jedhan. መከላከያ ያለው የተወሰኑ ቦታዎች መጣ ነበር። የዚህን ያክል ስፋት፣ የዚህን ያክል የመሬት ልማት፣ የዚህን ያክል የውሃ ብዛት Wanti ani arge kanan tilmaame olidha. Yeroon raayyaa ittisa biyyaa keessa ture iddoolee muraasatti deddeebi'eera. Bal'inni hammanaa, guddinni bishaanii hangasii fi haala teessuma lafaa akkasii hin beekun ture. Holqa Soofumar oduudhaan nan dhagaa. Fageenya kiiloomeetira hangasii akka qabu hin tilmaamun ture. Naannoon isaa akkanatti hawwatee arguunsaa baay'ee nama gammachiisa. Midhaan lafa bal'aa irratti misoomaa jiru. Bishaan gaarreen keessa yaa'u misoomni ittiin hojjetamaa jiru yoo ilaaltu abdiin inni sitti horu olaanaadha.